Yaa'ii dhiibbaa jijjiirama qilleensaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii COP30 Biraazil biyyoota laatanii fi kaaribiyaanii bakka buutee torban tokko dura magaalaa Beelemitti qopheessite irratti Itoophiyaan Afrikaa bakka bu'uun yaa'ii dhiibbaa jijjiirama qilleensaa COP32 qopheessuuf gaaffii dhiyeessitee biyyoonni addunyaas sirna cufiinsa yaa'ii Biraazilii Beelemii irratti biyyattiin yaa'ii COP bara faranjoota 2027 akka qopheessituuf murtee dabarsuun isaanii ni yaadatama. Yaa'ii COP31 waggaa tokko bara Turkiin qopheessituu taansuun yaa'ii COP32 kana kan qopheessitu Itoophiyaan asumarraa koree biyyoolessaa hundeessitee qophii taasisuu galteerti. Ministeerri muummee koree biyyoolessaa hojiilee haalduree fi qophii yaa'ichaa akka qindeessuuf asumarraa hundaa'e kana waliin mari'atanii kallattiis kaa'aniiru. የመጀመሪያው የዚህ የሶስት ዓመት ተኩል ጉዟችን ዓላማ ሀገር ግንባታ ነው። Galmi jalqabaa imala keenyaa waggoota 3 fi walakkaa darbee ijaarsa biyyaati. Waggoottan kanneenitti Itoophiyaan dhimmoota bu'uuraa hedduuf haala amansiisarra jiraachuu hubachiisuu barbaachisa. Koreen bu'uuraalee misoomaa hundaa'eera. Hojii horataalee walitti qabuu olaanatu irraa eegama. Inni lammaffaan maqaa gaarii biyyaati. Maqaa gaarii biyyaa jechuun Itoophiyaa biyya gaariidha kan jedhu hubachiisuu qofa miti. Biyya seenaa bara dheeraa fi iddoowwan ga'umsaa ta'uun ishee beekamaadha. Dhibbeentaa dhibbaan Itoophiyaa addunyaatti beeksisuuf ooluu danda'u. Yeroon kun yeroo isaan baay'inaan itti beeksifamanidha. Namni aal takka beekee jennaan aal tokkoon daawwatee fixuu baatus yeroo itti aanuttis kan hafe nan daawwadha sadarkaa jedhurraa gahuu qaba. Inni sadaffaan addunyaan erga bifa kanaan nu beektee nutti dhufuu eegalteen booda waltajjiilee walitti qabama hawaasaa idil addunyaa qopheessuu eegalaa jirru. Kanniinis milkaa'ina olaanaan goolabuu danda'uu qabna. ሶስተኛው አገር ገንብተን ኢሜጅ ከሸጥን በኋላ ራሱ ዋናው ስራ ጉባኤዎቹ ወይም የሚያሰባስቡን ጉዳዮች በአውትካም ሌቭል የተሳኩ መሆን አለባቸው። ሚኒስትሪ ዲማላ ፊ ፕሬዚዳንቲን COP32 ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ ኮሬ ቢዮሌሳ ቆፒ ያይ ወሊገላ ዳበተ ሞቱሞተ ገምቶመኒ 32 ዮካን COP32 ከናከ ቅንዴሱፍ ሁንዳኤፍ ኢብሳ ወኖ ወሊገላ ከነኔሩ ይሄ ጉባኤ ከዚህ በፊት እንደ ሀገር ካዘጋጀናቸው ካስተናገርናቸው የተለያዩ ጉባኤዎች ከአፍሪካ ህብረት ከዩኤን ፉድ ሲስተም Yaa'iin kun yaa'iiwwan kana dura akka biyyaatti qopheessaa turre irraa adda. Yaa'iiwwan akka gamtaa Afrikaa fi sirna nyaataa irraa adda. Waltajjii idil addunyaa guddaadha. Waltajjii Itoophiyaan hawaasa idil addunyaa itti keessummeessituudha. Yaa'ii guddaa ashaaraan dhalootatti ce'u itti galmaa'uudha. ናገድበት ለቀጣይ ለብዙ ትውልዶች የሚዘልቅ አሻራና ትሩፋት ሊገኝበት የሚገባ ትልቅ ጉባኤ ነው። Itoophiyaan waltajjii waliigalaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaa COP32 qopheessuun uummanni ardii Afrikaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaaf saaxilamaa qofa osoo hin taane yaada furmaataa olannaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaas kan maddisiisu ta'uu ittiin mirkaneessiti jedhan. አንድ ጉባኤ ብቻ ሳይሆን በዛ ኮንፈረንስ ውስጥ የሚካሄዱ ቢያንስ 5 Yaa'ii COP32tiin yaa'ii tokko qofaa miti kan adeemsifamu. Yaa'iiwwan gurguddoo yoo xiqqaate 5 olitu wal faana adeemsifama. Waltajjiileenii fi egzibishiniiwwanis ni adeemsifamu. Yaa'ii COP milkaa'oo adeemsifne bu'aanii fi maqaan gaariin nuuf kaa'ee darbu inni tokko yaa'iin kun qofaatti kan Itoophiyaa miti kan Afrikaati. Kanaafuu Afrikaan miidhamtuu dhiibbaa jijjiirama qilleensaa qofa akka hin taane giddugala yaada murtoo qolannaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaas akka taate ittiin mirkaneessina. ለአየር ንብረት ለውጥና ተያይዞ ለሚመጡ ጦሶች ተጋላጭ ተደርጋ የምትታይ ብቻ ሳይሆን የመፍትሄው ማዕከል የመፍትሄ ምንጭ መፍትሄ በማምጣት አመራር የምትሰጥ አህጉር ሆና ጎልታ እንድትታይ አድርገን መስራት ይኖርብናል። Itoophiyaan yaa'ii waliigalaa COP32 kan akka qopheessituuf Afrikaa bakka buutee filatamteerti. Yaa'ichi sadarkaa olaanaan milkeessuunis maqaa gaarii fi guddummaa Afrikaa fi Itoophiyaa ittiin calaqqisiisti jedhamee eegama. Yaa'iin waliigalaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaa waggaa waggaan kan adeemsifamu yoo ta'u biyyoota addunyaa mararraa bakka buutonni kan hirmaatanii fi murtooleen dhiibbaa jijjiirama qilleensaas kan ittiin dabarfamanidha.